Deemaniiru isaanis. Qoy achuma dhaabadha. Kana baja harakkasii akka kan cimmaatti guddatu. Yoo dhuguu barbaaddanii danfee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yaa habaaboche, har'a immoo walk ba'aa jirra. Yoo akkuma kaleessa agartan, kaleessa deemuuf turre, har'a immoo geefti dureen keenya moqqidama qedhanii ba'anii jiru. Bakki deemnu immoo eessaa yoo jettan, bakka ajaa'ibaati. Kaleessa deemuuf turre, har'a ta'e jechuudha. Saabiraan kaleessa surreedhaan bu'u malee uffata gabaabaan babal'atu miti. Amma dhiifama jedhu, uummataan dhiifama gaafatu bakka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya jala jirtu, maqaadhaan gabaattu nagaadha. Wallaahi alhamdulillah. Awwal marraadha kunoo baanee yeroo jalqabaatiif bakkee viidiyoo waraabuun keenya. Hin soraara immoo bokkaan. Bokkaan soraa jira, nu dhukkubasi. Akkuma argaa. Kaleessa immoo surreedhaan ba'uu jechuun al tokko tokko waa tokko tokko nama feesisa miti. Kanaaf hordoftoota keenya warreen immoo maqaa dubartii aggaaroo nyaattee, maqaa keenya nyaattee jettanii. Dhiifamaa. Maqaan keessan isin nyaadhu, maqaa dubartii aggaaroo isin balleessu. Kan Itoophiyaa isin balleessu. Kan Itoophiyaa isin balleessu. Kanaafuu dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Garuu immoo na fuudhee hin baane, abbaa manaa waan akkanarratti na gargaaru sin qabu. Alhamdulillah. Hin argamu kun akka kootii kun. Kanaan hordoftoota keenya. Like, share, subscribe godhaa. Amma immoo bakka mannaafashaa yookaan bakka bashannanaa deemaa jirra. Achi dhannee viidiyoo waraabuuf deemna jechuudha. Let's go! Haga xumuraatti daawwadhaa. Like, share godhaa. Kun roobaara bokkaani. Bokkaan roobaara. Ilaa qabatamee deemamaa jira. Akkasii daawwattoota keenya, like, share gochuu hin dagatinaa, haga xumuraatti nu waliin turaa isin Kun jenna. akkasitti baane adda kaleessa. Buna kana buuse. Waan guddaa jabana keenya guddaadha, hordoftoota keenya. Kottus. Hordoftoota keenya, akkasittiin hadhafataa siin goone. Sagalee fuudhi kaa. Mannaafashaan aggaaroo kana fakkaata, mannaafashaa. Bakka bashannanaa jedhama, Bakka hadiiqaa. bashannanaa jechuun akka afaan Hadiiqata Saabiraa indi Abdulaziz jedhama. Baree jedhama. Kanaan adda kunoo akkasitti fataa jalaa jennee kaalidoo mana eessifne baanee isinii jala, hordoftoota keenya. Yeroo tokko tokko ijoollee fuudhee boo'is hin ta'u. Yeroo tokko tokko ijoollee fudhanii boon hin ta'u, fataa jechuudha habiibiidhaa wajjin ayyuun. Ayyuun hin meeru. Ayyuun kunooti lafa. Maqaan mucaa keenya ammoo Ayyuunii dhageesseettu. Ayyuunii. Ayyuunii. Moggaasaa isiniin jenneerra, isiniin keenye koomitii kan keessan jalatti illee argine maqaa. Yeroo itti dhiyaatu walumaan moggaafna, walumaan. Lakki, maqaa bareedduu isin moggaasan. Maqaa bareedduu isin moggaasan. Maqaa bareedduu. Fataa jettes jechuudha. Akkasii Maqaa filannee waan isin moggaastan yookaan jaallattan laallee tokko irratti murteessina waan ta'eef. Akkas. Har'a akkam jira? Hordoftoota keenya. Har'a akkam manaa ba'uun bareeda isin jennee. Fataadha. Baay'ee Hin bareedne, hin bareedne ishee kerroobe. Baay'ee tokko natti tolee jira. Xiqqoo isheen dabbare bishaan ta'e. Bokkaa dhakaa. Bokkaa ta'e. Waa barbaannes waliin nannee juusii wayii. Qabbanaan juusii hin. Yeroo qabbanaa juusiin dhugamu waan dhowwaa tukus nagar jedhama. Lawuzii fa'i. Lawuzii. Jiraas. Kun achi dhugama waan moolaa duuba sana. Achi dhugamaa deemnee walumaan gaafannee dhugnaa isiniin jira, hordoftoota keenya. Gama sana immoo hin nyaatan. Iddeen atti immoo footoon makkaa'ama. Footoon makkaa'amas. Akkasi har'a ammaa giifti duree waliin fataa jennee, yeroo tokko tokko gaa ijoolleen mana hedduu jedhamee ba'amee jira. Yeroo hunda fuudhamtee hin deemamtu ijoolleen. Silumayyuu Rabbiin dallanu miti. Hin dallanu. Maaliif sammuu ijoollee siinuma bu'aarsaa jirra kaa waan jarri fedhan godhaaf jirra. Waan inni fedhe godhaarra taa'ee godhaafis. Kanaaf Rabbiin dallana hin jedhu garuu. Sirriidha. Ijoollee yeroo hunda yoom qaqqabamtee fuudhamtee bakka hundarratti miti. Al tokko tokko garuu ijoollee hojiis boonni jiraata. Of hojjumaanis immoo jalqaba wal argame miti de. Wal hammatanii hojjumaan wal kunuunsaa boon gaariidha isiniin jenna. Kana fakkaata. Kunoo kana fakkaata. Deemee das jira. Biiftuu diree illee kunooti. Akkas manaa ba'anii waraabuu wayyaa jenna. Waraabaa jirra. Siif wajjin immoo kunooti. Nagaa malee dadhabaniiru isaanis. Fataadha wanti dhufan hin jiru hunda gosa keenya. Hin jiru. Wanti dhufan akkamii bareeda. Jira jiraachuu jira. Sirriitti rabbaa. Qoy qoy bishaan agarsiisa astiinaan as kottu la. Adiraa keessa moo buute? Keessa buute keessa buute. Jalqaa nyaatama. Wallaahi keessa si buuta. Caammaa keessa kanaan qophisee. Riippoorti isinii goonaadhaafi. Dhugumatti wallaahi. Maa dubartii rakkina malee maaltu lafa guute qalladdamu? Maa dubartii kana akka fakkaatu jira. Hundinuu isa dhayyee dhaqatti maa. Asuma kottu gaa. Irra faa bar. Irra faanni. Kan saaqaa akka tokko ta'e. Kan saaqaa akka tokko ta'e bar. Daawwachiisi ka meemee har'a immoo har'a gifti dureedha kan isin daawwatu. Adaraa keessa buuta adaraa keessa buuta. Bulu. Bulu bishaan yadiin ittiin. Hin booree malee bishaan hidhiini bishaan fakkaatu sila. Kana fakkaata maashaallah በጣም itti bareedaadha dhugaa rabbi giriinu giriinu ራሱ እንዴት እንደሚያምር ይኸው ተመልከቱ። Kuni bishaan yadiitti. Taayilaandii sana sittiin. Kunis ababaadha. Fataa jettanii daawwannaan akkuma itti fufetti jira. Har'a giifti madaamiin daawwannaa godhaa jiru. Kaleessi isin daawwachiisa jedhee nama birleetii surreedhaan hin baatu du'een argama malee naan jedhee. Maa dhugaadha kaa. Kanaaf kaleessa hafee hadha seeraan daawwadha. Aggaaroon keenya kana fakkaatti. La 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 luma. Achi immoo jabanaa jira jabanaa sin agarsiifname. Achi jabanaa sana dhaabadde. Xilaa isin irraan qabu malee. Maaf jaallattaa tokko. Garuu intinaa moobaayilitti dhaabee kan caalu malee malee. Mobaayilii kaameraa kana isaa. Achi bira bira dhaabachuu naannoo bira dhaabadde jechuudha. Sini kau qabadhu malee. Isheen Koi baca dah. Kalau baca harap kasih. Apa kan macam betul. Abeet abeet jabanichaa kan guddaa. Jabanichaa kan guddataa. Qaawwaan immoo kun jira. Itti agarsiisi agarsiisi. Qaawwaadha. Yoo dhuguu barbaaddanii danfee qophaa'ee jira jechuudha. Kun keessa jira iyyuu. Qophaa dhuguudha.